ne bras. Ne ufani korran kennamne. Garuu hojii tokko hojjetatee galmeerraa qaba. Yesus. Hojii gaarii hojjetee dadhabeera. Hojii abbaa isaa hojjeteera. Akka jette nama tokkotu nagahee oduun nagahee namootarraa. Namoota lamatu wal cina galu. Isheen tokko adas booris kosii haattee fidee kan nama ishee tokko cina naqxi. Isheen kun immoo kosii isaan isheeti kanaas mana isheeti baaftee isaan sisteerii ishees haatteetu lafa kosiin itti gatamutti hidhatte. Deddeebitee goote. Isheen kunis deddeebitee lafa kosiin itti gatamutti hidhatte. Umarratti akkana tuffachuu keeti maaliif kosii koo gattanan gaafatu turte jennaan. Ati hojii abbaa kee hojjetta anis hojii abbaa koon hojjedha. Ati sitti bugan sitti bufaadha. Hallelujah. Seenaa gaarii hojjetee ta'a. Inni mana ammoo kosiyaara. Inni taraa irra galagalchuuf inni bakka keessa galagalchuuf kosiyaara mana. Mana keessatti du'a xaafa. Baay'een mul'anni namoota baay'ee ilaalcha kanaan. Maaliin jedhe? Arrabaan. Chaatingii qubaatiin ture. Mul'ata namoota baay'ee waaqayyootu biqila nama ta'e agarsiisee namni ta'e suni otoo asii dhufee jechuudha. Biqilaan dhadhaabamu naa qopheessee dhaabee. Biqilaan kun coccoolee garuu hin badduubaa. Maanni biqilaan kun jennaan nama dura kee jiranidha. Maaltu gaariinaan hundee itti godha. Haalli akka muqaameeti rakkinni eenyummaan kee foon kee mul'ata kee akka hin borqinetti. Of keessaa akka dhibaatuuf. Waaqayyo gadi fageessee si dhaabuu jalqaba. Ilmi si loolu inni si waraanu ashawaarra jira. Dhagaa jiraatan. Namni ani mul'atan qaba. Abjuudhaan erga dhaladhee kaasee amma gaafa namootaaf hojiin kennamu kaampaanii beekamaan ulaagaalee garaagaraa lafa kaa'eetu qacarata. Dookumentii ilaalee fayyummaa qaamaa ilaalee saartifikeetii immoo barqaa qabu oriijinaalaa fi koppii ta'uusaa erga ilaalee hojii qacarata. Araada garaagaraa irraa bilisa ta'uu ilaalee qacarata. Waaqayyo garuu nama isaa gaafa hojii lafa kaa'u. Namni maqaan isaa Person A jedhamu osoo hin jiraachiin hojii lafa sii ta'a. Kana jechuun hojii wajjin alatti qaba. Kaayyoo wajjin alatti qaba. Kaayyoo dhalattee qabda. Haadha garuu daangaan dura keenjii namatti ba'a. Isa dandeettii keen ol ta'etti sagararraa jiru dhufa malee. Isa humna si qaaletti humna humnoota gararraa humna waaqayyoo dhufa malee. Kaayyoo itti dhalatte sana argachuu jalqabda. Yesuus gooftaa. Ermiyaas tokko irraa qabatan dubbistaan namni Ermiyaas jedhamu naran maal ta'e naran maqaan isaa Ermiyaas osoo inni dhalatin osoo inni gadameessa haadha isaa keessatti walitti dhufee dura hojii lafa taa'eef. Hojii maal ta'eef? Lafa taa'eef. Lafa taa'eef. Ati raajiidha kan jedhu lafa taa'eef. Garuu inni naran waaqayyo waan siif akeekame. Waaqayyo waan siif laale qaba. Ol ka'iinsi siif akeekame qopheeffame xumuramee jira. Akkati isatti hin baane isa dura kee dhaabbate garagaraa. Isa garagara. Eraa kana addunyaa bu'uura keessa dubbatamaa jira mana keessa. Yesuus gooftaa. Wanti kamiyyuu haa ta'u, hiyyumaa haa ta'u, namaa haa ta'u. Seexanni silas maali afura. Eeyyatu fayyadamaa obboleessaa obboleettiitti fayyadama. Yoosef yeroo jalqabaa qullaa isaa kan agarsiisan obboloota. Maayidhaa kan gashanis obboloota eessa buusuudhaan booda buusuudhaan. Waan obboloonni irratti piraaktis godhanii warri kaan dhaqaniif maayidhaa galchan. Jalqaba qullaasaa obbolootatu jalqabe mul'isu. Eenyutu fayyadama seexanni? Namatti fayyadama. Isa kana immoo akkamitti mootaa harka waaqayyoo keessatti jabaattee falmiti hafuudha. Hallelujah. Har'a waaqayyoo daangaa gurguddaa caccabsee eebba keetti baasudha. Mul'ata dhuunfaa, mul'ata waldaa. Individual vision. Akka waldaatti akka nama tokkootti piroojeektii waan kamiyyuu waan ati hojjechuudhaaf karoorfatte sana boorderii jiru caccabseetti si baasa. Kana kan godhu yoo waaqayyo. Waaqayyo. Akkana jedha Iyyaasuu boqonnaa 17 keessa lakkoofsa 18 irraa kaase. Waaqayyotu saba isaa bakka ta'e ilaala. Lafa Kana'aan jedhamu ilaala. Lafa waaqayyo ilaalee ispeeshaalii dheereetu spotlight jedhee waaqayyo filateef. Akkana jedha gara lakkoofsa 18 irraa. Humna xiqqoo yoo qabaatte iyyuu. Maal yoo qabaatte iyyuu? Humna xiqqoo yoo qabaatte iyyuu. Diinonni kee konkolaataa sibiilaa keessa taa'anii yoo si lolan iyyuu. Ittuma deemee immoo ta'e. Ittuma deemee maal goota? Immoo ta'e. Anatu si ilaale.
Garuu ariifatanii bakka isa kan keerra ta'aniiru. Irraa kaaftatu madeeni. Kaabatti kibbatti baatti dhiyaatti caakkaa xirii lama kee bal'ifadhuedha. Qottoon Waaqayyo waaqarra siiru qaba. Eessarraan jedhe? Waaqarraa qottoo Waaqayyo siiru qaba. Sagaleen Waaqayyo akkanadha. Sagaleen abiddaadha. Eraa sagaleen ati dhaga'aa jirtu maatu abidda. Amen. Sitti sagalee ta'e dhaga'a. Diinaaf danqaraa isa darbaa si dhoowwate garuu abidda ta'edha. Hallelujah. Gaafa nattana dubbatu magaalaa keessa jeeqamaadha. Yookiin gola namootaa jira. Gola namootaa kana keessa nama sadii bichaan beeka. Kana maqaa isaanii beeku nama sadii warra kan beeku. Nama sadan karayyuu asirratti waldaa kanatti waan xiyyeeffataniif gara koo fideera. Maqaa isaanii isinitti himuun isinitti himu. Yesuus gooftaa. Hallelujah. Gaafa nattana sagalee kana dubbadhu abidda ta'e turatti lafaadha. Darbaa si dhoowwateera. Isa mul'ata keelli qeensarra. Abidda ta'e turatti lafaadha. Keessa deebi'aa fi diigame afurii Waaqayyo gooftaan keessan abidda. Maalidha? Abidda Iyesuus yaadinaan Iyesuus fikirin hojjechaa oolla gaafa garagalee garu Waaqayyo abidda. Waaqayyo gooftaan keessan abidda qabgodhee gubuudha. Hinaafaadhas jedha. Waatu sirraa jiba. Waatu sirraa jiba. Hallelujah. Sagaleen Waaqa akka jedhu Ermiyaas keessa. Ermiyaas 5:4 dubbii koo isa afaan kee irra jiru maal godha? Abiddan godha. Maal? Dubbii koo. Sagaleedha. Sagaleen arraba kee irra jiru. Isa maalan godha? Abiddan godha. Abiddan godha. Diinota immoo naannoo keedhaa qaba. Isaan immoo maalan godha? Qoraanan godha. Maal macaafa nuffisanii? Maal godha? Qoraanii fi abiddi maalidhaa waliin? Diina. Akkanitti wal nyaata. Yesuus gooftaa. Iddoo bakki sun akka jedhu diina jedhe malee. Dubbii koo isa afaan kee irra jiru abiddan godha. Amen. Saba naannoo kee jiran immoo qoraanan godha. Haadha booddee qaabarra baatee kibbarra baatee zoortee mazoorii haadhattee dhuftee osoo hin taane Baanti qaba. Faatiin taan barakata. Baanti qaba. Yesuus yaadina. Sagalee tokkoon jedha. Afuuraan wajjin ta'a amantiidhaan dubbii amantii maakmaaksan. Namoonni baay'een nutti maakmaakaa nu guddisan rakkinatu wangeela nu barsiisan. Yesuus gooftaa. Kun immoo maakmaaksa dhaloota shaakashiisuun barbaadu miraakilee agarsiisa. Hallelujah. Yesuus gooftaa. Jira miraakilis. Jira ergaan siraajiin jira. Gommi isaa Waaqayyo waan hundumaan guutuu. Yeroon isaa yeroo gosa irra garagalchan. Mee guutuudha. Dubbiin koo arraba kee irra jira. Dubbiin koo isa arraba kee irra jiru maalan godha? Abiddan godha. Diinota kee maalan godha? Mee qoraan taanee godha. Qoraan taaneero. Balbala kan banu forsiiti. Sagalee. Yesuus gooftaa. Seexana kan jilbeeffachiisu sagalee. Raajii raanyos reputeeshiniidhaas keessa isa jiru. Waan haaramaan dhalachiinu tokko hin qabu. Waan nuti dhageenyuus isumaas keessa jiru. Amma kana namatu hojjeta. Namatu diiga. Diiguudhaaf garuu madooshaa si barbaachisa. Waaqayyo garuu lafa kanallee sagaleedhaan fide. Madooshaan mudatu sagalee makkaas. Sagaleedhaan sirraata. Sirraata san jedhee. Sagaleedhaan sirraata. Sirraashanii hin galma Yesuus. Samuun laata kee irratti hojjetu gara maagalgala. Sagantaa kana irratti hojjetu gara maagalgala. Sirraashanii hin mee shanyaeera. Isa akkasii jiru waan. Alayaa gaggeessituu nan sa'a. Yaalloota. Nan sa'a. Because ani abidda baadhee inni jawwee baatee wal faana jira. Yookiin inni keessaa bahuu qaba. Yookiin immoo akkasii. Raamoof abiddi wal faana qabdi jiraata. Hin jiraatu. Hallelujah. Si keessa kan jiru abidda. Sagaleen Waaqayyoodha. Billaadha. Sagalee makana billaa. Dhukubatti billaa. Girgiddaa cabuu direetti billaa. Iyyaan koo maaliin quba jiran? Sagaleedhaan galagal.
wanti jabaa bakka sagalee nan dalaga. Amen. Sagalee bokunoo waaqayyotti guutaa. Amen. Nan arga daanoo namoota darbu. Amen. Yeroo rakkata asoo kana haala keessa naannee daanoo guutuu nan arga. Daanoo. Bakteeriyaa mul'ata keenya. Amen. Hallelujah. Amen. Isa dhukkuba sitti gala. Isa araada garagaraan si cama. Amen. Kiyyoo dhugataa ati ittiin camadan teessan. Ciree Amen. Amen. Isatti umuriidhaan camadan. Isatti suusii barbaachifne suusii waaqayyo. Namoota baay'ee waaqayyo funyaan qabatee jechiidha. Amen. Namoota baay'ee hin jedhe. Hallelujah. Arraba lama qabu wanti. Gaafa asirra dhaabbatanii billaatu amijjatu. Amen. Gaafa achi galagalan immoo waan biraa. Egaa waaqayyo funyaan qabatee hojjechiifata akkasii. Amen. Garuu funyaan qabatee si hojjechiifata soota. Amen. Hallelujah. Billaa godhatee si lukka akka ala billaa. Amen. Cuubee dha oduu. Cuubee si suuqatanii deemu dura. Amen. Billaa godhatee si suuqatee deemu. Amen. Nama barbaachisu sumaan fudheettina. Amen. Ni ana jireedha. Ana jira. Hallelujah. Amanan barbaada. Amen. Yesuus gooftaa. Amen. Dhaloonni anarraa baratanii dhaloonni ana jalatti biqilaa dhufan nama iddoo ani gahee dhaabbatu ta'uu barbaada. Nama na caalee abidatu. Amen. Nama kasii barbaada. Hallelujah. Yesuus gooftaa. Amen. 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 Yoo na caaltee abidatu ta'e na ijoollee argina. Na caaluudhaaf garuu ganamaa gargaara. Amen. Soomuu sirra jiraata tanaaf soomu. Mana amma yoonatti kun taanee qabittee tashoo. Ani shiroo fi bullatii qibsi lafarraa qaramii ala keessoo taanee sirra baabul sirra. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Kanaa midhaan hammani yuunivarsiitii keessa dhaqee achii dhufutti suutuma guddadhe. Amen. Maalaan guddadhe jedhee? Suutuma. Suutuma guddadhe. Amma miraakilii garaagaraa jiru chaanaalidha. 2003, 2005, 2006 miraakilii hedduutu dhala. Chaanaalii isaa jirannis hin beeku. Chaanaaliitiin lallabamas hin beeku. Iddoo guddaa dhannees hin beeku. Naaf guddaan ulfinni waaqayyoo dhaabbatu. Amen. Hallelujah. Amma waldaa jabaan hundeesseera magaalaa Sulultaatti. Garuutti kenneen keessaa bahe. Maali? Ana waldaa laqqafee irra taa'u kanan kaayyoon itti dhala. Ulfina abbaa koo mul'isuudhaaf. Amen. Ulfina Yesuusaa mul'isadha. Ulfina Yesuusaa mul'isa. Warra mul'ata qabaniif immoo dhiinnee balbalaman. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hinaafaan akkasiis keessa buluqee qabu qaba. Amen. Ati wangeelaaf hin jiraatu taanaan eessattuu gatii qaba. Amen. Ulfinni waaqayyo irraa maarkitee harka koo kun koo dandeettii waaqayyo mul'isa. Eenyulee akka koo kan akkatti laqqafee hojjechuu danda'u. Dandeettii waaqayyo mul'isa. Hallelujah. Dhiiga barnoorraa anaa cocco. Ani immoo dafqa koo kan tole hin gatii baasuu barbaada. Amen. Neemee jira yaa. Amen. Ammayyuu sagalee kophaatti hin galle. Maaliif waaqayyo akkatti eeyaa kana nanaanni sun beekama. Gaafati dadhabdu si bira dhaabbata. Amen. Ermiyaas akkana jedhe. Ermiyaas 20 lakkoofsa 8:11. Nama waaqayyooti Ermiyaas raajii. Jalloonni garuu darbaa dhoowwatan. Eenyuun? Ermiyaas. Namni isa yoon jedhe garaa koo keessatti akka abiddaa boba'ee lafee koo na qabata. Cal jedhee taa'uu hin danda'u. Sagalee waaqayyoo maqaama waaqayyootiin nama tokkotti yoo maali godhee yoon taa'e na kee abobaasi keessaa boba'u. Hallelujah. Amen. Na keessaa boba'e. Amen. Ani kophaa kootiinse. Gaafa rakkinni irratti wal ga'e shaakaa faarra jidhase katooba. Amen. Achuma keessaan badanse. Nana waan amanan du'a seenaa koo kanuma raawwatee hafanse. Garuu waaqayyo akka lootu dabaaf sodaachisaa tokko bina wajjin dhaabatu. Gaafa jalloonni irratti wal ga'a. Gaafa dukkanni hammaatee na liqimsu dhaabu. Waaqayyo akka lootu dabaaf sodaachisaatti na wajjin osoo ni dhaabatu. Ariitiin akkoo akkasumaan godhe. Maya hadosa konta. Rababa shiangota. Hallelujah. Maridina ko akasuman godhe. Haras maridina zero godhe. ይፈጫሉ ዛሬ ይፈጫሉ በኢየሱስ አሜን አሜን ይፈጫሉ ዛሬ አሜን ነገሩ ከላይ አሜን ከሰው አይደለም አጀንዳው ከላይ አሜን በኃይለኛው በጌታ በኢየሱስ ስም ይፈጫሉ አሜን ምን ይፈጫሉ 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 ዋሻ አርጌራ ካናስ ከሰት ሞትሮ ጉዳስ ከሰት አርጌራ አሜን ይፈጫሉ አሜን ዲክብት እንቆራ ያሰገታ አሜን ይሰይቀዱ ሱሲ እጃ ይፈጫሉ ዛሬ አሜን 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 በኢየሱስ ይፈጫሉ ዛሬ አሜን ሻውሪ ገልቴ ባከስ ከሰ አሜን ኢጋ ሆል ጃ ቆሎ አሜን
Kana booda amma ejji nara geeffadhaan waan sodaatu qabu. Wanti isheen yaa jisu jiru. Yesu goofta. Waan waaqayyo tortoraa jedhe tortoraa. Waan waaqayyo kun gati jabeessa immoo morma keenya kennu. Dhiigni kee barbaachisaa hojii wangeelaa dhiiga waraabaa. I'm ready now. Amen. Hallelujah. Amen. Waan kamii garuu duraan qabu. Ejji spiriitidha. Namoonni jaallatanii jalatti bobba'an. Maali kan jedhee? Spiriitidha. Spiriitidha. ዛሬ ግን እናቀልጠዋለን። አሜን። ይምባቃ አሜን። እንሶዳት ነው ማቃወም ይምባቃ አሜን። ሃሌሉያ አሜን። ሙዳ ከበለበሉ ተቆንታን ሙዳ ሲራጀ ሱኑ አሜን። ወይ ሃሌሉያ አሜን። ኢየሱስ ጎፍታ አሜን። ወንቱ ቁሱዳትና እጂቲን ዱባታም ነው ዱባታ አሜን። ዋቀዩ ከኛ ባይ ናማ ቆፌካ አሜን። Gooftaan haa eebbifamu. Ameen. Waaqayyo irraa si tajaajila. Ameen. Akkanadha Iyyoob 23:14 Waaqayyo waa'ee koof waan kakate waan murtoo godhe sana maal godhedha? Inni raawwata. Haadha sagalee kana dhageessee galta osoo hin taane kaash in kaashii waa fudhattee galta. Kaash in kaash. Kaash in kaash. Naan dubbata amma sagalee godhe ajanda kooti galee. Naan dubbata sirratti dhalata. Waatu si keessaa harkaan miila baafata. Takkoo jiru nan kaasa. Yaabee qabbutoonna. Hallelujah. Waan waa'ee koo murtoo godhe waaqayyo maal godha? Raawwata. Waan qaama uffatte galtee godhatee tabbisa. Gatii baasan jiraattu gatii baasista qabu. Hallelujah. አቤት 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 ሰባሪው ጌታ ገብቷል። ይታየኛል ገብቷል። ሀቂ ቀብሴ ከረበኖች ዋቀዮች ሲምረ ባያ ሀቂ ዋቀ ቀብሶ ኮገኔ ኢየሱስ ጎፍታ አሜን። ነማ ቢዋቀዮ ጊዱ ከኩሌ ጉዳ ሰደት ጅ ነማ ዋቀዮ ጊዱ ከኩሌ ጉዳ ሰደት ጅ ኤደናዊ ቃል ኪዳን አዳማዊ ቃል ኪዳን ኖሃዊ ቃል ኪዳን ካቡ እስራኤል ከተም ዳዊታዊ ቃል ኪዳን አዲስ ኪዳን ቃል ኪዳን ካቡለ ጉጉዳ ሰደት ጅ ኤገ ሰከረ ከሰንገር እንኮኒ ፖርሽን አታዘንደ ዋንቴ መጽሐፍ አርበና ይባብሸለ ኮስ ሰደት ረጋ ፈለጠኒ ዋቀዮ ካኩ ከከተ ማልጎዴ ካኩ ከከተ ሀም ባራባራ ትያደተ አዲዋን ዋቀዮ ከሌሰ ስትዱባቴ ደገቹለነስ galmeen waa'ee keebsaa qabe garuu kakuu keenya qabu. Kakuun siif kakatame sun immoo waaqayyo isa kakuu bile isa kakuu dhaabe biraa waan ta'eef fuula waaqayyoo jiru. Kakuun siif kakatame eessa jiran jedhee fuula waaqayyoo jira. Harka kee keessa jiru. Kiisii kee keessa jiru. Fuula waaqayyoo ajandaa waaqayyoo irra jiru. Yesuus gooftaa. Bara baraan hin yaadata. Amen. Kakuu sana raawwachuudhaaf waaqayyo lafa jiruu ba'a. Amen. Ikias tokko sadii irratti akkana elaa waaqayyo lafa jiru hin ba'a. Kattaara hin hafe. Gaarri miila isaa jalatti akka dhadhaa baqaa'e. Inni gaararra ejjete akka dhadhaa akka gagaa baaqsu waaqayyo lafa jiru miila isaa sii kaafata. Maal gochuudhaaf? Waan qaama uffata akka kee galchuudhaaf. Mul'anni kee akka raawwatamuudhaaf. Gaara darbaa si dhoowwata. Fiitee doodhaa kaasuudhaaf. Waaqayyo lafa jiruu ba'a. Mee lafa jiruu ba'aadha. Lafa jiruu ba'a. Maal gochuudhaaf? Kakuu kee qaama uffachiisuudhaaf. Iyyaasuu tokko 5 irra dhaqa. Iyyaasuu tokko 5 irratti waaqayyo Iyyaasuudhaan akkana jedhe. Yaa Iyyaasuu bara jireenya kee hundumaa ogummaa dhala wajjin ta'a. Yoo lallabni dheerate abshinii wayii natti hima. Hallelujah. Yaa Iyyaasuu jedheen waaqayyotu bu'e. Eenyutu? Waaqayyo jedhan wajjin eenyutu? Waaqayyo. Iyyaasuu tokko 5 irratti waaqayyo satatatatu jennaan gadi bu'e. Haadhas gadi siif hawwu. Yaa Iyyaasuu jedheen bara jireenya kee hundumaa. Namni tokko leessi dura dhaabbachuu hin danda'u. Eenyu? Namni tokko. Nama ishee jettu jala mura. Namni tokko. Namni tokko si dura dhaabbachuu hin danda'u. Akkuma Musee gaggeesse siin gaggeessa. Musee wajjin dhaabatee si wajjin dhaabate. Harki Musee wajjin dhaabatee harka galaana kute. Harka nyaata ergamoota gadi fide. Maagiree
humna qabu. Si wajjin naawwata. Inni si wajjin naawwata. Hallelujah. Waaqayyotu Musee wajjin Iyyaasuu wajjin kakuu gargar hin cinne gala. Waldaan samana Waaqayyo si wajjin kakuu hin gaggaragan. Kakuu expired hin qabne. Kakuu yeroo irra darbe nama si caalaa agaragalu dhufe nama si caalaa cimaa dhufe nama si caalaa beekamtii qabu dhufe nama si caalaa tuubootoo qabu dhufe kan hin qabne. Bara baraan akka dhaabbate kanas. Humna kan qabu kan hojjetu. Waaqayyo si wajjin kakuu qaba. Waaqayyo si wajjin kakuu seena. Si wajjin maal seena? Kakuu seena. Sagalee dhaga'ee Waaqayyo wajjin walii galtee mallatteessee saba Waaqayyo fuudhee kan. Hallelujah. Yesuus gooftaa. Sabni inni fuudhee kan immoo garaa keessatti gungumuu jalqaban. Keessatti hin jedhe. Garaa keessatti gungumuu jalqaban. Museen ikkoo ulee dinqii godha farqaa qaba. Yoo urrakkane ulee sanaan galaana kuta. Yoo umbeelomne uleen sun ikkoo miliqita qaba. Uleen sun waa hojjeta. Museen ka ulee jira. Iyyaasuu akka garuu sagalee jira. Kakuu jira. Sagalee jira Iyyaa. Iyyaasuun uleen qabu sagalee qaba. Kakuun sun immoo bara baraan fuula Waaqayyoo jira. Gungumuu jalqaban. Inni fuudhee madeema gungumuu jalqaban. Abbaan kakuu ammas Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irratti saffisee naqilme. Eenyu faarras. Himataan geeta. Nama si gochuudhaaf awwaara sirraa kaasuudhaaf. Eenyu fa'a. Mee eenyu fa'edha. Namoota uffata keessatti du'an hin argaa. Uffata keessatti namoota du'anii jira. Lubbuun keessaan baane garuu uffata keessatti maal ta'anii jedhee? Namoota uffata keessatti du'anii jira. Osoo man dubbadhu amma garuu of baran. Ofan bareedha. Yesuus ko gooftaa. Hallelujah. Uffatuma keessa namoota duraan baqa ordarii gadhiisanii of dagatanii bulleessitanii akkasiin yeroo iddoo ergaa eeggatu bulleessitanii akkasiin qabataniif akka nama nyaata waan eenyudha fandishaa. Fandishaan ammoo shamarran ture gaafa bilistii taka'uun hin qabamu kontirool hin taatu. Haadhoftee miti. Gaafa nyaatan immoo habaqi. Maal? Lafa qabanii nyaatan tun bakka itti qadaan achi keessaa kolfitee gaafa isheen itti nama jala qabu. Ilkaan jalatti sin kolfiti. Warra qabamuu jiran adaganyootame Waaqayyoon warra barumsaa isaa keessa galchee warra qabamuu ni jedha. Warra Waaqayyoon akka hiriyaatti ilaallatu mana barumsaa isaa keessa galchee dhidhiibaa jedhama yeroo kana. Hafuura qulqulluu dhidhiibaa. Hallelujah. Na dhidhiibame jedha hundumtu. Harka Waaqayyoo irratti naafatu fayyada. Harka Waaqayyoo irratti warra humna dhabee humna argata. Samu'eel keessatti isa lammaffaa afur irratti meebii booshee takkan bakka gatoo Yesuus gooftaa. Dhaggeeffadhaa. Ergaa eenyu akka ta'e beeku Waaqayyoo ergaa irra gooftaa. Nama meebii booshee jedhamus jedha. Eeyyuu jedha. Meebii boosheet. Meebii booshee. Ila sagalee of keessaa hin qabdu taanaan jaalina iddoo qabata. Sirriidha. Sagalee of keessatti tolta taanaan garuu ajajatu iddoo qabata. Hin ajaja. Hin dubbata hin ta'a. Sagaleen si keessa jiraachuu qaba. Dhaloota kakuu haaraa inni addis kidaan liqne maaqsi barbaachisu. Michootiin akka jedhan maqmaaqiin akka dubartoota warra dulloomanii aliittatu foo qabda malee maqmaaqu miti. Kana gochuudhaaf immoo ifattee kaasuudhaaf seexanii dura kee tollachuudhaaf dhukkubni xaaxaa eebaluudhaaf miraakiliin dhalatuudhaaf ambaasaadara Kiristoos jedhamuudhaaf sagalee si keessa jiraachuu. Maddi waan hundumaa isa kan. Wangeeladha. Wangeela. Harka namarratti eenyu meebii boosheet. Dhalootaan fayyaa. Waaqayyo biraa rakkoon qabu. Uumamaan fayyaa. Gaafa waggaa 5ffaa oduu dhageesse. Isa sin amma ganama galgala chaanaalii jala teessanii zaaree guutuufallaan beeksii tafaxxare isa sin jettanii. Siin chaanaaliin taasisu. Miidiyaa BBC nati. Eessi hooggan sagalee. Waa'ee kee waan jedhame jira eeyyee jira. Maal kan jedhu harka Waaqayyoo keessa jirta kan jedhu. Jireenya sii kenname kan jedhu. Dhimmi kee xumurameera kan jedhu.
Isa kana si hooggan. Isa kana. Wangeela si hooggan. Waan dhageesse kana keessan oolu sammuu namaatti garraatti daagartise. Waan dhageesse du'a Salamoon du'a mootii isa Daawitiin ari'atu. Saa'olii du'a Saa'olii gaafa dhageessu kutina baase mucaa yaadirra jiru akeekirra jiru kaayyoonirra jiru hojiidhaaf kan alati lafaan dhufte maal goote jedhe lafaan dhufte agarte achi booda meelati miila lamaantu naafa ta'e namni miilli lamaan isaa naafa ta'ee jiru hiriyaan qabu michuun qabu qophaa ta'a maal akkamitti nama miilli namaa naafa ta'e karaanchiidhaan fuuteetu wajjin dhateetu wookii teessee shaayii buna ajagatta yaadama hin baqatta golatti gale naman qabu warra naman qabne waaqayyo sadak jennan ol haleluuyaa yeroo isaa eeggate waaqayyo iddoo jiru ka'e akkana jedhe qalbii Daawitiin tuttuqee kaase Saamu'eel 2:19 irratti tuttuqee kaase maatii Saa'ol keessa namni hafee jira gaarummaan itti agarsiisu barbaada. Fuulli waaqayyo as galagaleera. Kaameraan waaqayyo si ilaalaera. Viidiyoo waaqayyo keessa galtee jirta. Gaarummaan itti agarsiisa. Warra humna hin qabneef waaqayyotu humna isaaniiti. Warra ilkaan hin qabneef waaqayyotu maal godhe nama? Waaqayyotu alanfata jedhama. Warra ilkaan hin qabneef waaqayyotu alanfata. Kan isin jettan warra ilkaan qabneef waaqayyo alanfata. Nama golatti gal barbaadaa fidaa nama qabulaa nama ilaala barbaadanii gaafa isaan fidan namni Ziibaa jedhamu ilmaan 15 hojjettoota 20 qaba. Walumaa gala 35 ergata. Namni 35 iyyuu Meefiiboosheet isa harka namaa irratti miilatti kanaaf hojjetanidha. Ameen. Waaqayyo gabaa keessa nama sii kaasa. Ameen. Naafas. Haleluuyaa. Ameen. Gabaa keessa waaqayyo nama sii kaasa. Ameen. Kanaan booddee sirratti wal gahii taa'u osoo hin taane siif wal gahii taa'u. Ameen. Haleluuyaa. Waa yaa koma diiga seeka. Ameen. Kana booddee si ajjeesuuf si balleessuudhaaf wal gahii taa'u osoo hin taane waaqayyo madanzajaadhaan dhufa. Ameen. Maaliin hin jedhe? Waaqayyo madanzajaadhaan dhufa. Ameen. Siif wal gahii ta'u. Ameen. Dhimma kee dabarsuudhaaf. Ameen. Dhimma kee hojjechuudhaaf. Ameen. Ziibaan ikkoo maal jedhee seetan? Innoo naafadha namni tokko afeera inni kana jechuun gatiin qabu isa dhiisi attaasummaadha. Ati fide har'aa kaasee ati maaddii koorraa nyaata. Warri humna qabu maaddii irratti nyaanni. Warri miila lama qabu maaddii irratti nyaanni. Wayne ጌታ ኢየሱስ Meefiiboosheet garuu maaddii irratti. አሜን Maaddii tiriyaa tarraa kaase. Eebba kee tokko nama lakkoof. Talakka qaba Yesuus. Waaqayyo baankii addunyaa siidha. Maal siidhaan jedhe? Baankii addunyaa. Baankii addunyaa siidha waaqa. Waaqayyoon godhamu hin godhu. Hin godhu. ሃሌሉያ Yesuus koo gooftaa. Warra humna hin qabne waaqayyotu dubba. Mootota lammaffaa boqonnaa torba tokko kaastanii gaafa dubbistan maal jedhaa? Lamboota afurtu nama keessaa fo'ame. Nargeeffadha warra ergaan kun silaalatu. Waaqayyotu ergaa natti fida. Ajandaa qoora jiru. Nama afuridhaa lamxiidhaa namni lamxiidhaan qabame nama keessan taa'uu nama keessaa qophaa ba'a. Beelli jira waannaan jira rakkinni jira waan suukaneessaatu jira. Kophaatti baay'ee taa'e. Rakkinni kophaa si baasus. Nama dhabdus humna dhabdus hojjettee waan ati hojjette walitti qabamuu didus. Bokkaan inni dhumaa har'a sii rooba. Bokkaan inni dhumaa har'a sii rooba. Waan ittiin waan karoorsite sochooftu dhabdus. Jabaa du'a ijoo nama siin jedhu yoo dhabdes. Bantii waaqa keessa waa kennu kaasuun barama. Jaalonni kun lamxiidha. As yoo teenye beela nu ajjeesadha. Maal sodaatu? Beela sodaatu. Yoo dhandee immoo nama tokko namatti makamne nu gargaaru yoo jenne lamxii keenya nurratti arganii nu ari'atti nu ajjeesu. Faala hin qabnu nuu dhumeera. Dimismisa gargaraa sodaachaa qaba. Namni sodaachaa adeemu sanuu dimismisa gargaraati. Sodaachaa adeemu biracha eessaa dhukaasni nurratti dhuka. Eessaa qabamna fiingee eessaa nurratti afumama jechaa sodaachaa adeemu.
Saati san dinismi sagalgala keessa sodaachaa adeemu jalqabanis Waaqayyo Waaqa rawaa isaan sochii jalqaba. Ameen. Isaan sodaachaa adeemu Waaqayyo dura isaaniitti lafa raasaa. Isaan humna qaban. Nama dubbatu ni qaban. Ulaagaan isaan daangesseera. Waaqayyo garuu bantii Waaqa keessaa lukaa saban. Ameen. Akkana jedhan koottaa gara loltoota Sooriyaa dhaqna. Isaan immoo meeshaa ni bira boombii waan modernaayizii ta'e qaba. Koottaa achi dhaqna. Yoo nu ajjeesan hin turu. Yoo nu baraaran hin jiraanna. Sodaachaa adeemu Waaqayyo dura isaaniitti lafa raasu. Ameen. Akka Waaqayyo isaan dura lafa raasaa jiru jaroonni hin beekan. Hirmatti rabsaa. Waaqayyo lukaasa bantii Waaqa keessaa baleeti. Sagalee fardeen warra fuushkaadhaan guddatan miti. Warra saardoo dheedanii guddatan miti. Fardeen abidda tufan. Ameen. Fardeen Waaqarraa. Ameen. Sagaleen gigigim gurra dhagaa. Waaqayyoon dibbee gurratti dha'uu jette. Lafarraa miti. Ameen. Namni qabeen bisa kajarri lamxiidha. Seeratu daangessa. Namni lamxii qabu namatti dabalamu seeradha. Higas kabbaadiyoo jaallu. Achuma jiru. Kanaafuu rakkoo. Waaqayyo lafaa dhiisee olii jalqa. Ameen. Sagalee namoota baay'eetu qilleensa keessaa dhaga'ama. Loltoota baay'ee isaan loltoota taraa miti. Loltoota warra kadhatanii deeman miti. Warra lafee ribuu keessatti waa arganii rukutan. Ergamoota waaqarraaf gadamca'e. Dhukaasi bantii Waaqa keessa hin baran. Qilleensi sagaleedhaan guutama. Meeshaa gatanii waan qaban nyaata gatanii waan qaban hundumaa harcaasanii fiigicha dhaqqaban. Sagaleen biraan dhaabatu numa fiigu. Sagaleen biraan dhaabatu numa fiigu. Waaqayyoon gurra irratti dibbeedha. Hallelujah. Waaqayyo laphee diina keessa amma sagalee dhageessisa. As keessa kan jiru bichaa miti. Iddoo biraa kan jiru. Akka magaala kana galee itti shaa gaafa nu ga'u magaala maqii kan jedhu gurra koo irratti lallaba. Maqii maaliin as keessaa nama gaafannaan hin beeknu naan jedhu. Maani magaalli maqii hin beeknu. Amma dhufee isaanitti dabalame maqii maaliin innoo fagoodha. Haala galma garuu ajjiree dhufeetu maqii tan daggamsiisee. Ba'aan reason evidence ziyaadni ta'a. Ameen. Hallelujah. Tokko dhimma kee lafa inni itti hidhame. Ameen. Macaafa faarfannaa keessa akka macaafa faarfannaa baaf tokko lakkoofsa 20 sagalee isaa ergee isaan fayyise. Boolla du'aa keessaa maal godhe? Isaan baase. Sagaleen waa'ee kee Waaqarraa dhukaasiin banama. Ameen. Harkas qabe keessaa ba'a. Harka du'aa keessa. Harka digimtii keessa. Humna jawwee keessa. Sagaleen ati dhageessisu si baasa. Sagalee si baasa. Ameen. Yesuus gooftaa. Ameen. Dhiisanii baqatan ija. Gaafa isaan laga guddaa ta'an sagaleen hin dhaga'amu. Qabeenya baasee. Ameen. Eenyuufi? Qabeenya baasee. Achi jarri immoo saamaan. Irraasii oofa bara. Ameen. Irraanaa oofa bara. Irraasii oofa bara. Ameen. Warra kuusanii. Isaayaas 61. Lakkoofsa 11. Balbaloonni keedha badhaadhummaa ol galchuudhaaf yeroo hundaa banamanii taa'u. Maal ol galchuudhaaf? Badhaadhummaa isa jalloonni walitti kuusan. Mootonni iyyuu dhufanii tokko ol galu. Eenyu bane? Harka Waaqayyoo bane. Waan achi Waaqayyoo bane immoo persan A, persan D, persan Z dhufu gale. Mee cufamuudha? Jarri nyaattee quuftee waan saamte jarat Waaqa turraa oofee waan ta'e. Jenabiyyuu kaan ይፈጸም ዘንድ ይላል ማለት ነው። አሜን። ካለሱንቲ namni Waaqayyo waan jedhe qaba. Eebsaay raajii qaba. Haala fokkisaa keessa dhaabbatee waan nama suukanees keessa dhaabbatee borquu mattaa'e. Dukkan isi duraan ka. Ameen. Dhala mana mafaanatti barbaadu. Kaleessa waa'ee biiftuu naasaa ture nama lamatti. Ammas deebi'ee natti dhufa. Nama ergaa qabutu as keessa jira na laga. Biiftuun gaafa baatu waardiyaan kottu naanna'ee biiftuu mul'atu jedhu jiru. Jira? Hin jiru. Yeroon kee dhume deemi nurraa gadi kan jedhu sin jiru. Garuu inuma baata. Ameen. Waxaan da zandu. Ameen. Iyyaati nan baa'edha. Nan ba'a. Waaqayyo guddaa. Ameen. Gaafa biiftuun quuqxee baatu waardiyaan dukkanaan yeroon kee dhume ka'ii tarsayyaa deemi jedhu jiru. Garuu maal ta'a tarsayyaa deemi. Ameen. Wanti tarsa'u malu hin tarsa'a. Ameen. Achi booda fixeensa tarsa'a. Ameen. Ergaan keessaa dubbachuu gara shira. Biiftuun madeemti. Maaltu jedha? Biiftuun madeemti. Gaararra si madeemti. Galaanarra si maraxxaamurti. Marataan ol dhaabuu jalqaba. Kaleessa inni iddaa.
Jawwee safrat la. Ofisiraatti hin jenne. Mesmo boqonnaa tokko lakkoofsa 22 mataa waldaa kiristaanaa ta'e inni Kiristoos humna guutuudha waan hundumaan waldaa isaatti hin jiraatu. Har'aan booda rakkina kee baatteet ofirratti akka ta'u hin taane. Ameen. Miila koo jala. Hamma diinonni isaa ejjeta faana isaa ta'anitti Waaqayyo Kiristoosiin mirga isaa kaa'ee jira. Hamma diinonni isaa ejjeta miila isaa ta'anitti yoomi diinonni Kiristoos ejjeta miila Kiristoos kan ta'an. Erga mataan okay. Amma mattaawaqaa keessan gaafa laaltanii mattaawaqaa keessan irra kan jiru suura kanaa olii. Suurri kanaa olii kun guutummaa jireenya kee bakka bu'a. Furdinni kee jiru kiloogiraama hammamni akkatti dhufaatu hin jiru garuu suurri kanaa olii maal kee bakka bu'a guutummaa jireenya kee bakka bu'a. Egaa mataa kee xiqqoo kanatti waa'ee kee ibsa information guutuu waa'ee kee kenna. Ati mataa kee wajjin fayyabuleessa taana. Mataan waldaa kiristaanaa moo eenyudha Kiristoos waldaan kiristaanaa moo qorqorroo kana sun taane shida. Hallelujah. Amen. Erga mataan kee Kiristoos ta'e Kiristoos wajjin ati fayyabuleessa erga ta'e. Kiristoos keessa dabarseetu jawwee irra jira. Amen. Akkasii isa. Hamma diinonni kee ejjeta miila kee ta'anitti ta'a jechuun hamma sabni kun baratee waan isatti urgaa'u Kiristoos garamas gargaras Kiristoos qofa. Gaafa sana si keessuma dabarsee jawwee irra jira. Amen. Jechuudha akkasii. Gaafa tamma seexana gaafa rukuttu harka kee bineenaa harka kee keessa akka tokko jiru. Yamma ta'i jaa. Wayne Allah. Hallelujah. Amen. Harka kee keessa kun jika biraan jira. Amen. Nee jira ida. Jira. Amana. Yesus ko gooftaa. Amen. Mataa kee isa ta'e Kiristoos wajjin fayyabuleessa qabda taanaan seexana ollaa koo foqoqii deemu waan tokko isinitti himame. Silkiidhaan namaaf kan kadhadhaa iyyuu warri kaan immoo sirba irratti baran dhibbiyan galu. Egaa sirba dhaggeeffachiisa moo nan kadhadhaaf? Gaafa sagalee ani silkii keessaan wajjin haasa'u sirba gaafa dhaggeeffattu amantii keessaa baati moo amantiitti dhitti? Shakkii keessa galti moo? Kun nama Waaqayyooti karaa isaa dhimmi qoonii qabattee Waaqayyoon eeggatti moo? Maalinnoo mana cibbaraa jiretti. Gooftaa waan ulfina kee hin taane haadhoo naan TV na ciqaadha. TV abbaa 32 godhu waaqa. Waaqayyo waan jiru akka waan hin jirre. Waan hin jirre akka waan jiru. Hojjuu danda'a arraba kee keessa arrabni kabiraan gaxxamamee jira. Nee jiraadha. Jira. Isa kana amanuu danda'u qabda. Isa kana amanuu dandeessu yoo ta'e hiika kee wallaaltaa irra rakkatta. Gara qabamuu gara rakkachuutti dhufta. Yesuus haa eebbifamu. Ameen. Aboota firdii boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irratti kakuu isiniif gale Waaqayyo gonkumaa raawwatee hin cabsu. Ameen. Hin cabu.